Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hordoftoota Malkaa Huud, akkam nagaa fayyaadha? Akka fayyaa qabdan abdii qabna. Har'a dhimma daruurii daruurii tokko qabannee dhufne. Dhimma daruurii kana gizee isin qaqqabetti nama hunda bira share share godhaa waliin gaha. Wanni share godhaa isiniin jennuuf akka namni hundinuu gabbahee dubbatu, dubartii wanni ta'e hundinuu jechuudha. Dubartiin hundi gabbaatee akka dubbattu waan kana isinitti himna kabajaa fi jaalalaanii jechuudha. Wanni kun maali yoo kan jettan taate, har'a wanni as dhufnee isiniif himuuf dhufne miciyyoo xiqqoo ganaa waggaa 8 wala waggaa 9 ta abbaan gudeede sun jechuudha. Akkuma asirratti agartan kanatti asirratti isinii maxxansa, micoo xiqqoo tanaa, daa'ima kana jechuudha. Daa'ima ganaa biqiltuu amma lafaa ol biqiltuu jechuudha. Daa'imni kun akkuma isin agartan sunitti gudeedamtee jirti jechuudha. Gizee akkana gudeedamte kana jechuudha, micoon tun booda firiin isii maal taati kan ijoo jootu ijoon nama ilaalchisaa jechuudha. Micoon tun ganaa daa'ima ganaa. Inni abbaan kun abbuma akkamii dura durso, abbaa akkamii? Wallaahi waan sammuu naman seenne, waan namarraa illee hin fudhatamne jechuudha. Inni kun abbaa ta'ee daa'ima duraan abbaa jettee jala fiigu kadeebi'iiti. Mee namnummaan abbumaa akkamii amanaawu? Garuu inni kun mukaan maqaa namaa dhiisi, maqaa bineensaatillee balleessee jira jechuudha. Naannoo maqaa bineensillee waan akkanaa hin hojjetu. Maaliif yoo jedhamu, bineensi hanuuna ilmoo ishiitiif qabaa jechuudha. Nuti amma akka mataa keenyaatitti ilmoo dhalaa dubartii, nuti dubartii taanee dubartiirraa dhalannee, nutillee dubartii, akkasuma nutillee dubartii dhallee jirra. Innaan sunii fi dhimmi kun dhimma ilaalchisaa nama hunda ilaalchisu, amantii ilaalchisu, wahuma takka ilaalchisu, shanyummaas ilaalchisu, waa hunda dhalaa ilaalchisaa jechuudha. Dhalaa qofallee miti, abbaa ilmoo dhalallee ni ilaalchisa jechuudha. Innaan suniifuu micoo tana namayyuu gabbahee agarteemi sagalee ta'uufii qaba. Arallee borullee dubartiin guutumattu gabbaatee sagalee ta'uu qabdiin isin jedha, obboleeyyan kiyya. Waan kana nama hundaanuu waliin gahanii namni miidiyaa irratti beekamee jiru hundinuu gabbee sila micoo tanaa dubbachuu qaba. Abbaa sammuu abbaa akkanaa nuti agarree hin beeknu, dhageenyee hin beeknu. Nutillee abbarraa dhalannee, abbaan keenyallee, abbaan nama hundaatu hanuun akkatti nama guddisuu ni beekna. Akkasuma nuti amma akka keenyaatti jechuudha. Ani amma akka mataa kiyyaatti ilmoo dhalaatiin qaba. Ilmoo dhalaa dhugumatti hanga micoo suniitiin qaba. Micoo amma ani akka kiyyatti ni hojjedha jeetiin biyyaa bahee biyya Suudi Arabiyaa kana jira. Akkasumatti ilmoo teenya abbaa fi haadha teenya bira dhiifannee baane, abbaa bira jira amma ilmoo tana. Amma namni shakkii fiduu qaba jechuudha bakka kanatti. Laa, kun abbaan ilmoo tana akkana gudeedee abbaa dhugaatii miti. Abbaa sammuu waan biraa nyaatee sammuun hadooddee jirtu jechuudha. Nuti amma sani jennee mataa nu garagaluu qabnu. Wallaahi hanga duraatitti jechuudha hedduu mataa nu deeqamee jechuudha. Ilmoo teenya akkamitti abbaan nu guddisaa jennee yaaddoo biraa keessa seennee jirra. Saniifuu tasgabbaa'ii nama feesisa. Innaa suniifuu namayyuu gabbahee ilmoo tanaaf sagalee ta'uu qabaa. Akkanumatti illee wanni ilmoon takkitii tana bichaa miti, eega koronaan biyya seene ja'an, eega koronaan dhufe wanni kanaa hawwadamu jiru hedduudha. Waan magaalaan adda hidhamtee jirtu jecha namni hundinuu obboleettii fi taphachuun, ilmoo fi taphachuun, akkanumatti dhalaan gudeedamtee mana keessa jirtu baay'eedha jaanii himuu jiran ammaan tana. Innaa suniifuu taarra ol baate tana malee tan beeyinillee taakana dhokattee jirtullee hedduudha. Saniifuu daruurii ilmoo tanaaf namni gabbahee dubbachuu qabaa. Warri miidiyaa irra bebbeekamee jiru, nuti ammoo warra beekamee miti, warri bebbeekamee kanurra fudhatama qabu gabbee micoo tanaaf akkasitti dubbachuu qabaan isinii jira, wanni dubartii taatan hundinuu. Akkasumatti wanni inni isiniin jiru, gurbaa takka Soomaaliyaatti jaartiin guddee, akkuma isin agaraa jirtan kanatti as gubbaratti jaartiin guddee jirti, maaliidha, Soomaaliyaatti jechuudha. Akkamiin guddee yoo kan jettan taate, ni hinaafte haa jennu. Yookiin ammoo isinis ni gubattee haa jennu. Wallaahi gubattullee ilma namaa, dhalataa namaa akkana godhuun dhoorkaadha. Dubartii taatee dubartiin hundi ni hinaafti. Namni hinaa ani hin hinaafu jee nama dogongore namayyuu. Dubartiin ni hinaafti. Waan dubartiin hinaafuu nu dura jirtuuf jecha nuti hundinuu dubartiin ni hinaafti. Nuti aasharra jabeenya qabaannee hinaaffaan dhiisnu. Suniifuu dubartiin hundinuu ni hinaafti. Garuu hinaaffaan daangaa qabaachuu qabdi. Hinaaffaan hizaaba keessa kuttee lubbuu namaa hanga baastutti nu goosisuu hin qabdu jechuudha nuti dubartiin jechuudha. Ilma jaarsa kee, abbaa ilmaan sadii jechuudha. Abbaa ilmaan sadii dhiisi, abbaa ilmoo takkaa dhiisi. Kanuma guyyaa takkaa mana hojii garte akkamiin du'aaf fuudhita? Guyyaa tokkichaa hojii gammadde sun yaadattee abbaa mana keetii rahmata godhuufii qabdan. Ni gubatte, dhiistee deemu, naam, dhiistee deemuuf hin dandeessu, ni jaalatta. Naamusaan wajji teessee hanga jaalalli isaa si keessaa dhumtee takkaa isa du'aa itti gootee hanga inni waan kanarraa if qusatutti eeguu qabdaan siin jee abboleettii. Akkanatti lubbuu namaa guddee ahooytee wallahi hedduu takka nama rifachiisa. Hayaata keetiillee dammarte, hayaata ilmoo keetii dammarte, hayaata isaa dammarte. Wallahi rabbiillee akkana nama dhiisu, rabbiin siif haa araaramuun siin jee obboleettii akkana jaarsa guddee. Akkasuma dubartiin teenya warri ganallee jaarsanii gumnaa yoo nu gubee jettanii hayaatan jiraate irraa if qusadhaan isin jee obboleeyyan kiyya. Wayii kana qofaa miti bar, kana qofaa miti, dubbiin hedduudha. Yaa obboleeyyan, dubbiin social media irra deemu kun barana waan mataa nama dhukkubsu malee waan biraa wanni agartu hin jiru. Social media kanarra yoo ol baate nama nama ajjeese, nama nama gube, nama nama garaafate, waa hedduu takka agarra. Ammas akhiru zamaan keessa jirra. Yaa obboleeyyan kiyya, obboleeyyan kiyya dubartii, jaarsa akkana godhuun haala kanaan haala hedduu rabbii biratti illee nama gaafachiisu. Ee wallaahi, kunilleen haariya. Akkasumatti har'a kunilleen haariya. Kadeen gadda akkasitti jaarsiin salliixaaf bishaan danfistee fuularra neeqesan malee kunis kabiraati. Yoos ni mul'atee jiraatee haala kanaan gurbaan kunis biyyatti gubatee biyya taate biyyatti hin beekne namumaatu gadhiise, biyya isaan himan maqaallee hin himan, garuu dubartiitu akkana godhee, jaartiitu akkana godhee, bikeenni ciisutti bishaan danfaa ulaa ibiddatti qabsiistee mana ulaa alaan itti cuftee baafattee jaan. Sadiifuu yaabbaleen kiyya. Dubartiin dhiira akkana gubuun takka intalti dhalaan takka akka nuti nama muslimaa takkatti akka itti bahinu, intalti dhalaa takka jaarsaanii jannataas harkatti, jaarsaanii azaaballee bitatti. Saniifuu jaarsa kana yoo gartee siif tahee wajji jiraatte bareedaadha. Ajrumatti harkatta. Hattaa yoo inni ilma namaati laal, rasuulillah alayhi salaatu wasalaam kulli bani aadamin khataa jee, namni hin khalaqna hin jiru. Ammoo sanii jecha ilmi namaati dogongoraadha. Inni kun dogongoree ilma dhiiraati, waan fedhe sirra godhuu mala, fadhu deemee badii sirra dalaguu mala, fadhu deemee sirra fuudhuu mala. Yoo inni dandeettii qabaatee gartee haqa keetii fi kasiitis holqixa godhee bulchuu ka danda'u yoo taate, san rabbiitu hayyameef. Waan rabbiin hayyameef ati khaalafuu hin dandeessu. Shari'aa rabbii gartee ati wanta godhuu hin dandeessu. Dubartiin takka ta shari'aa rabbii diddee hin qeebalu jette akka nama kafreeti. Saniifuu isa kana gartee yoo hatta khalaxaan osoo ati hin dhageenye baalagummaallee kasi dalagu yoo taate, isa san baalagummaa inni dalage san isaaf rabbii wal gaafata, rabbiitu isatti gaafata. Ati wanni sirra jiru sabbartee abbaa ilmoo keetiiti, jaarsa keeti, abbaa mana keetiiti, gartee jaarsa kee ka duniyaa qofa osoo hin taane ka akiraatillee. Saniifuu sabbartee wajji jiraachuu. Wallaahi namni sabbare waan takka waan dhabe hin qabu, rabbi irraa illee ajrii qabu. Rabbiin nama sabbare ajriin isaa guddaadhaa nuuf hima quraana keessatti. Yoommoo sabrii dhabdee kajala taa'uu dadhabdu yoo ta'e, garaan kasi gubatu yoo ta'e, dhiisteetuma deemu idda lubbuu namaa balleessitu, idda gartee duniyaa irrattis itti azabamtee abbaan ilmaan keetiiti, akhirattis rabbiin itti si gaafatu sababa isatti ati qixaaxamtu. Gartee yoo dandeesse sabriidhaan wajji jiraachuu, yoo dadhabde immoo idda lubbuu isaa balleessitee atillee balleessitu jalaa deemteetuma inninis nagayaan hayaata isaa jiraatu, atillee nagayaan jiraattaa jechuudha. Sanii jecha abbaleen kiyya kan dubartii silaa waan akkanaa kana irraa if qusatan hedduu gaarii. Maaliif amma dheengadda takkaa godhan, har'a immoo lammaffaa haaluma kanaan itti fufa jechuudha. Akkanumatti illee dhiirtillee nagartee dhalaan akkana nu gubdee jaanii Eeywa. fuudharraa dhaabbachuuf haa malan. Tanuma laal, tanuma dheengadda akkana goote karaa godheef. Tunis isii jalaa baratteetuma goote haaluma kanaan itti fufti jechuudha. Dhalaan hundinuu kan gube hunda ni gubna ja'an. Ammoo addunyaa irratti isa guban, akhiratti rabbiin isii tana gartee qixaaxuu mala. Dhalaan jaarsaanii jannataas bitatti, jaarsaanii azaaballee bitatti ijaa rasuulaa alayhi salaatu wasalaam. Saniifuu dubartiin silaa waan akkanarraa if qusatte hedduu gaariidha. Waa hedduu takka deemu jira, guyyaa irraa waa hedduu takka dhageenya. Waan mataa nama Jawaalaa hubannuu jibbine maqaa taanaan. Social media kanarra waa hedduu deema. Saniif rabbi nu haa qajeelchu, abbaleen kiyya waan akkanaa kanarraa if qusadhaa. Inshaallah akkasii akkanumatti illee warri akka jaartii jaarsa gubu jirtan akkasumatti irraa qusadhaa isin hin jenne. Dargaggoon keenyallee warri fuudhaaf qophooytanii qaadimattanii jirtan sodaattanii akka duubatti hin deebine isin hin jenna. Akkasuma fuudhaa, fuuniinis haraamii fi waamee qaraa nama fageessiti, sammuun namaan tasgabbooyti, san balleessiteef cufti waan balleessitu. Inshaallah rabbiin jaartii saalii isiniif haa kennu isin. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anillee egaa intala dhalaati, dhimma kana laazima seenuu qabaa jeeti ijee isaan haasa'uun eenyuffaan yaani yaada kanaanis wajji ibsachuu qabaa. Anis intala dhalaati, waan akkanaa yaani mudaa'im sanirratti gudeeduun kun hedduu yaani nama dinqisiisa. Nillee hedduu takka boonye ilmoo daa'ima Nutillee dhaluu ni dandeenya. Anillee yaani mucoo sana hanga mucoo ilmoo hanga sanii jechuun anillee dhaluu ni danda'a silaa. Hedduu akkamitti abbaan sana ani akka kiyyaatti gaafayyaa qabaatee jechuu agarteemi ilmoo sana akkana ni godhaa je'ee itti si yaadu mumkin waa fudhatee ilmoo isaa sana godhe malee abbaan ilmoo ifii ni godhaa je'ee itti yaadu tuu ka'ee yaani jechuun si ni galte tani jecha nuti waan dhalaa taane hunda keenyaa jechuu agartaniimi laazima dhimma kanarratti baanee nuti hundi keenyaa dubbachuu qabna ilmoo sanaaf laazima dubbachuu qabna namuu intala dhalaa qabdan namuu obboleettii dhalaa qabdan haadha qabdan adaala qabdan waa hunda dhalaan waa hunda keessanii namuutu gabbaanee dubbachuu qabna walaa dhalaa osoo hin ta'in dhiiratti illee qabi hundi keessanuu dubbachuu qabdan la'annoo kun du'uu qabaa itti faradamuu qaba du'aatu Du'a akka namaatillee du'uu qabu. Du'a du'anii tumanii dhahaadhaan ajjeesu. Ajjeesuudha malee kun hayaatatti ilmoon tunarra baru ganama mee eessa gabbaatee akkami hiriyaa isii tanaa gabbaatee jechuu agarteemi mee fuula kamiin hiriyaa isii dura dhaabbattee taate abbaan kee akkana si godhe jaanii. Mucoon tun mee hangam takkaa itti dhaga'ama haa mee biyya tamne biyya isiin beektu keessatti biyya taabbaan kee akkana godhe ja'anii namni kun qishnaa itti godhe ganaa mucayyoon tun ganaa waa meeqa eeggatti ganaa qaraatii qaraatii kana yoo dhoyte awwa achitti taabbaan akkana godhe ja'anii irraa dubbatan. Rabbiin ammoo waan jedhu ni beekta rabbiin gaa keessa isiisa ilmoo daa'imaa sana garteemi tokko akka niyaa isii kan jenneen rabbiin ni godhaa fi laakiin lakki rabbiilleen isiin darbuu ilmoo tana Daa'ima. Daa'ima isiin hin beektu abbaan beekee itti godhe sheexaaniin Abbummaan isuma kamiin jira dhaabar? Kun waa abbaallee hin ja'amu namni namni akkana gadi artee nama meeqaatutu akkami abbaatti ilmoo amannaa yaada ja'anitti namni meeqa yaadu jira inni kun fayyaan qabu ilmoo isaa moo adooddiin qabu Intala dubraa taate intala dubraa babbareeddee isa dura deemtu yoo taate ilmoo isa ilmoo namaa tanaa dadhabee jira. Sah dhugaa Daa'ima xiqqishoo ilmoo ganaa amma firii lafaa lafoo jirtu mee maalumarraa fadha. Miila Bismillaahi hedduu takka rahmaani laakiin an waliin isinin joo anis intala dhalaa takka isin hundinuu dhalaadha garaan nan dandeenye geelonni xiyyaa ta'anii gizee liibii maran an garaan na dadhabee jechuu dhufee isin wajjin yaani hirmaadhe bakka Geelota tanatti. wallaahi dhimmi kun nama Hedduu hunda dhimmi laalchisa. kuni ani ilmi namaa guutuun gaa gizee boo'e amma irra guddaa haqa dhugaasa yoo dubbanne waan dhalaan nuti dhalaa taane irra guddaan dhalaa hayanii amma ta keessaa fi isii fi mucoo jarman jirtu takka maqaa isiitillee hin beeku fi eenyi isaan kana lameen bichaadha kan inni feesbuuk irratti arge dhalaaleen yaani ka dubbate namuma lama irra cinaan takkaas ka dhalaalee birootii kan inni beeku dubbate sani jecha dhutillee dhalaa musliimaa hunda dhalaa islaamaa waan ta'eef hamara ta'eef hunda ta'e hunda keenyaa birobirosabochi ta'e hundinuu gabbee waa'ee kana dubbachuu qabdan yoo akkana ustan waliifillee karaa birootiinillee Ammas namtichi kun hidhamuu qabu. Yoo hidhamee Yaa. amata 10 amma 8 hidhamee baha mana hidhaarra inni roormaanii jechuun micoon isaa mataa gaccacca micoon sun jechuudha. Mee ilaala. Namtichi kun hidhaanis hin mallee waan malee. Haati isii sanarra maaliif jirti mee ilaala. Ilmoo isii gidee itti dhuftee ajaasii isiidha. Ilmoo isii abbaa ilmoo inni dhale gidee akkana godhe haati sanuu ammoo maaliif jirti mee laalmi ilma namaa kana namni kun rabbi sodaachuu dhiisee addunyaa kanarratti tana beekaa Koronaan akkam duraa dhaabbataa haala kana. dhaabbachuu didee haala kanaan rabbiin waamee gangorsiisu jira nuti waan kana hunda dhabne fattanaa fattanaa isaan nu kan nu kana dhiisne nuti waan biroo namni godhee udeede amma namticha feesbuuk irratti ani argeessan intalti dhalaa takka mustahil akka nama godhu.